Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1972 dhaabbanni biyyoota gamtoomanii dhimma jijjiirama qilleensaa irratti konferansii jalqabaa Siwiidin Istookoolmitti taa'uun dhimma jijjiirama qilleensaa irratti hojjechuu eegale. Konferansiin kunis konferansii jijjiirama qilleensaa jalqabaa haaraa jaarraa kana lammiileen biyyoota addunyaa waloon kan kunuunsa waloof kan itti hojjetan jedhame ture. Dureewwan biyyoota addunyaa hedduunis waggaa 50ffaa konferansii jijjiirama qilleensaa Istookoolmii sababeeffachuun biyya Siwiidin magaalaa Istookoolmitti konferansii taa'anii jiru. Konferansii jijjiirama qilleensaa fi faalama qilleensaa addunyaa mudataa jiru hariiroo biyyootaa cimsuu fi furuu qabnaa mata duree jedhuun taa'amaa jira. Waggaa 50 booda taa'amaa kan jiru konferansiin Istookoolm carraa biraa pilaaneetii ilmi namaa irra jiraatu qulqulluu gochuufis kaayyeeffachuun himamiira. Konferansiin Istookoolm taa'amaa jiru kanaan murtoo konferansichaan yeroo san waliigalame irraa bu'aa dhufu qolachuu fi taa'amaa akka jirutu ibsame. Konferansiin Istookoolm waggaa 50ffaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii jalatti qindeessummaa Siwiidinii fi Keeniyaan taa'amaa jira. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed konferansii kunuunsa naannoo 50ffaa magaalaa Siwiidin Istookoolmitti taa'amaa jiru sababeeffachuun ibsa kennaniiru. Ibsa kanaanis qopheessitoota sagantaa Istookoolm waggaa 50ffaa mootummaa Siwiidinii fi mootummaa Keeniyaa Istookoolmitti waliin ta'anii qopheessaniif galata dhiyeessaniiru. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy konferansiin Istookoolm konferansii addaati ka jedhan ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy yeroon kun yeroo yaada qajeelummaa uumama waliin qabaachuu qabnu jedhan. Hawaasni addunyaa hundi tumsaa yoo godhan pilaaneetii qulqulluu irra jiraachuu dandeennaas jedhan. Konferansii Istookoolm kana yommuu gaggeessinu waliigaltee sagantaa Istookoolm dagachuu hin qabnus jedhan Dr. Abiy. Waliigaltee idil addunyaa qabame mirkaneessuu fi biyyoonni hundi gahee isaanii bahachuu qabu jedhan. Itoophiyaan pilaaneetii qulqulluu uumuuf ifaajjiin hojjetaa akka jirtu dubbatan.